Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkami nagaa nu qabdanii jirtanii jajjabaattan isiniin jecha obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii wallaahi kinu alhamdulillah nutis numa jirraa numa jajjabaannaa isiniin jenna kunoo arras gaa isinii dhufeetin jira ja obboleeyyan kiyya har'aan tana maal qabattee dhufte jechuun keessa hin oolu Har'aan tana wannin qabadhee dhufe wardaanis ka gaaffii takka ka na gaafatte wallaahi gaafuma gaa ati koflaa taphaa ta gammachuun na gaafatte. Kanaafuu gaa obboleeyyan kiyya wardaan wanni isiin jette an osoo nama biraa hin taane osoo micayoo san hin taane osoo isarraa hin tahin kanarraan tahu malee hin taane jettee lolu jirti ammoo an waan lubbuutii waan an ufii fedhe malee duraanis juuma jirti wardaan osoo amman tahin duraanis juuma jirti ar'a osoo ar'a osoo hin tahin dururraa juu jirti jechuufin jee waan mataa kiyyarraa hin tahin abbaa fedhe fuudhuu hin danda'u juu jirti Abraahimii ammaan tana gaa wardarralleen taati jirti ammoo karaa Abraahimiin waan isa godhe qofa gaa Allahu aalam hin beeyne. Isiin an Biftuu malee nama biraa abadan itti hin fuudhuu jiu jirti. Duraanis gaa waa nan beeytu ammaan tana wal barree waan taane wal agarree jechuufin je'e. Inni gaa ammaan tana an caluma jalaa je'e isiin gaafannaan caluma jalaa je'e aniin tun mee maal isaatti fakkaadhe obboleeyyan kiyya gaa an Oso isa jibbuu hin ta'in kabajuma teessanii fi soduma Rabbiitif jechan isa kana dhiise, ammoo egaa inni kuno ammallee ka gaafatu jirtu. Ammoo aniin tun kara humnaatiin deemutti hin jiru, kara humnaa saniin dhaabbadhu jettanii dhaabbadheetin jira, waan isin jettan isinii dhage'eetin jira obboleeyyan kiyya, dhaabbadheetin jira jechuudha kara sanirraa. Amma gizee isiin gaafattee didu tana maal fakkaati duuba? Tiyya tana hin qabne moo maali dhiiroo. Wallaahi ati gaa rabbummaa beeka. Kunoo akkas je'eeti inni itti dubbatu jira wardatti. Wardaanis ammoo abadan juu jirti. Yoo biiftuun tahin ta biraa ija takkaan akka hin laalle jettee itti himu jirti gorsu jirti. Gaa ati mee inshaa Allah numa laalla. Garuu gaa namni tokka Mee ati gaa numa laalla jeetin yaada qaba obboleeyyan kiyya walumaanuu gaa mee kara wardaan irra jirtu maal irra jirti jenneetu hubanneetuma laalla. Egaa aniin tun gaafa duraatuu gaa giddiin itti deemee dirqiin itti deemee nama tokko dirqiin waa takka nama hin gootu ittillee deeme arge dirqiilleen jechuufin jedhe hayyee tola kanaa waa fida jedhanii tolaan namni nama ni kadhata haga tolaa takka namni nama ni kadhata gaati Je'eetuman kadhatu jira obboleeyyan kiyya osoo giddiin hin taane osoo dirqama hin taane tolumaan jechuufin je'e. Eeyyaa nama tokko gaa namni nama hin jaalan hin jiru abbaan fedheewuu taana namni nama numa jaalata. Inni gaa akkatti uf godhuu kana gaa kanaan nama aarsa obboleeyyan kiyya mee isinillee laalaa mee osoo giddiin itti deeme akkas fedha moo An karuma inni fedhuu na dhibee bar. Yaa micoo sanuu haadha ilmaan meeqaa sanuu wayiifuu achi galee jaarsi itti dhufee ofirraa achi deebi'ee kara dhaqu dhabee bakka isin bakka fuunellee agartanii jirtan gaa maal irra deddeebi'ee himnaa miti. Duuba akkamtu akkamtu isaa wayyaye akkuma isaa tahuu bar maluma isaa tahuu wallaallee. Ati rabbi kheyruma isaa haa godhu nuti waan isaan jennus hin qabnu garuu wardaan haga tolaa takka kadhattu jirti an akkatti gizee akkatti laale wardaan abadan nama biraa akka itti fuutu natti hin fakkaattu an yaada kiyyatti anuma jeetti yaadu jira inni immoo ni dida hin beeyne gaa ammoo natti fuudhii jee itti iyyu jira sittin fuudhaa ta ofiin fedhe juu jirtiin isiin. Ta ofiin fedhe duuba jaartin tun isiin isarra guddoodha abbaa fedhe yoo taanan beeki yoo wal dhabanii yookan namni tokko ilmoo dhiiraa yookan si dhaluu baate yookan dhalaa dhaluu baate namni yoo kan dhalle taate namni tokko useetuma dirqiin irraa fuudha ammoo isiin tun nama dhaluu nama dhalusi nama hin dhalles miti nin fuudhaa erga jee takkatti isumaatu gaafurraa erga erga isarraan dhufte fuudhi silaafuun oolamu erga takka dhiirti ni fuudhatte abadan garan galtu ni fuute obboleeyyan kiyya namuu ni beeyna Ergama fuudhuu keessa silaa namumti jaartin isaa jaalate boodas namni kun yoo ta biraa fuudhe namni kun waluma dhaba jechuuf hin je'e. Eeyya qiriin takkalleen nama jidduu ni dhufti namni yoo namni garuu masaanuun takka namni wal hin dhabne hin jiru waluma dhaba yoo garuu ta isiin garaa yoo kana itti fuute an garuu hedduu takka natti tola ammoo gaa haa isarraan didamtee jirti akka inni fedhu gaa hin beeynu garuu an insha Allah an ammallee obboleeyyan kiyya An giddiinin deema je'ee hin dhufne har'a asirratti. An giddiin, giddiin takka wallaahi nan ooftu. Kara kiyyaan na amanaa obboleeyyan kiyya. Biiftuun akka durit deebi'uu deemti jettanillee shakkii hin qabaatinaadha. Akkuma akka dur san Walaa anti san yaada tokko na keessa hin qabu obboleeyyan kiyyan sanillee toobadheetin jira waa hunda duraahuu toobadhee alhamdulillah rabbil aalamiini arrabbii kiyyaafin taa'ee galata galchaa yaanii gaa namni tokko haga fedhellee taatu sodaa rabbiitifi sodaa kabajaa ilma namaa namni tokko ilmoon xiqqoon takkaa yoo ka si gorsitu taate namni ilmi namaa kabaja qaba jechuufin jedhe eyya namni tokko ka si jidduu akkatti dhufe taate kabajaaf si jidduu dhufe tanuma kabajuma tanaaf dhiise obboleeyyan kiyya garuu inni amma dubbii santu amma na aarsee lafaa na kaase inni ta biraa jaalatee hayyee aniin tun maali ta duraan si jaaladhe sun aniin tun namaa miti jeetinin anis dubbii tan itti lafaa oliin ka'e duuba eegaa mee isinillee obboleeyyan kiyya osoo nallee jajuu hin ta'in dubbii tana laalaa mee maal fakkaatti wannumti tunuu wama nama dhibaati bar osoo tanarraa xiqqollee taatee osoo dubrallee taatee aadidha Haadhuma ilmaan meeqaa ta jaartii jaarsa qabdu ta ilmaan isiin itti kanitee biyya galchuu deemtu sanuu fuudhumaaf keechuuf hin jiru osoo jaarsi silaa baatii meeqa ka taa'u taate fuudhumaaf deema mee kaa numa laalla mee insha Allah tiyya tanas garuu hin dabartu numa laalla numa obsa waa hundinuu obsuma obsaan dabarsuudha garuu ati namni tokko obsa qabaachuudha namni obsa hin qabne kara tokkoo deemee hin dhaqu obsumaan waan hundaa eegganna obboleeyyan kiyya Wallahi wanni isin naan jettan hundinuu naaf taati inshaa Allah gaa booddeen kheeyruma je'etin taa'ee eegu jira waan ju'u hin beeku wallahi obboleeyyan kiyyaan hedduu takka ufittuu aare jechuudha Ayya dubbumaatu nama aarsaa bar osoo nan tahin dubbumaatu nama aarsa'u osoo inni silaa jaalatuu baatee achumaan callise anis ittiin hin callisa hin dubbadhu jechuuf hin je'e achiin ammoo deebi'ee iidumarratti asii eegale mucayoo ni fuudhe je'e Kheyruma garuu maalin ja'a miti waa takka ju'uu hin danda'u. Garuu insha Allah nuufi wardaa haga feenellee taatu Rabbiinuu adda nun baasin je'eetuman du'a'ee kadhatu jira. Ilmi namaa garuu haasida ilmi namaa akka itti adda nama baasu hin dhabu. Nuufi wardaa Rabbumti umrii isin haa dheeressu ja'aati du'auma nu godhaati. Insha Allah nuti garuu nu jidduu akka hamtuun takka hin seenne abdiidha qabna. Anni haga fedhellee waan fedhellee yoo je'e waan fedhellee yoo haasawu taate silaafuu nin beeka ammaan tana biiftuu kasi goosani kasi biiftuu kana na goote akkas na goote sana akkamitti maqaa natti dhoottaa je'etta fa'a ka'a wardaan ka'uun mala an garuu tasanii dubbii inni quban qabu malee waa hundaa silaa osoo akka kiyya kanatti silaa uf duba rabbi isa deebisee laale ni hedduu takka isaa hoo dhibdi jechuudha dubbiin tiyya tuni an alhamdulillah je'etuma rabbii kiyya kadhatu jira Rabbumaaf galata galchuudha na waannan. Waan Rabbiin si godhe takkas ittis hin aarin. Ittuma gammadi. Ta Rabbiin karaa si deebises ittuma gammadi. Waa hundaafuu gammachuma qabdiif hin obboleeyyan kiyya. Inshaa Allah gaa kanaafuu obboleeyyan kiyya mee gaa dubbii tun waan nama dhibaati. Kara ittillee hirnu hin beeknu. Akkas gaa wardaan maqaa itti dhootte jirti gaati biiftuu malee maarree jettee viidiyoo gad lakkisanii jiranii agartanii jirtan obboleeyyan kiyya wajjumaan teenyee haasonnee nattillee himte akkasitti anis gaa hedduu takkan gammadee dhugaa'uun seene ammaan tana immoo akkasitti mana keessaa wal kilaafu jiranii Abraahimii mana keessaa wal kilaafu jiranii wal cinqu jiranii maali inni kanaa miti kanaa miti jee akkasi wal lolu jiranii rabbiin isaanis mee fedhus gaa inni ismarraa yoon taate malee wanni hundi hin taatu insha Allah mee rabbi kheyruma haa godhu obboleeyyan kiyya gaa arraan tana fiiduma haganaatin qabadhe isinii dhufe obboleeyyan kiyya hamma fiidoo biraatin walitti dachaanutti nagaan naa turaan isinin ja'a.